أحبتي في الله خطبان تنية أرانتنا متدرين إسيدا خايو لافتو تجچرت دمتي هاسوني أرانتنا غني بك إساتت والرسمون إساني تقوتاتي وإيه نماتي هاسونيجي أكنا جت وإيه نما إن أغرّي نما هما تكهنغوني تائتما خنا محمد وان بريدا إن أفتنا إن نياتنا إسن إن جتشا هنجرو مالكي هن برباچسو أبدا إنوا الربخية مراو تكا خطبة كسيتو غريتم بيخوان مالكي أكن نما برباچسا غرو أمنتان إسلاما دنيا في آخرة دجي في سمي روحي في قامة غرغر باسومي تبيته أبو يو تكو خيسن أسر رابر نمك أنفتشيسان سنجاور هذا في أبا إلمان تكتاك الرتي ترندين دم تدانسي مالي يو يتن سيغر سيسا شيخ الذي تقول له دانسي أمان تندم خيوم مالبا قفا أحبتي في الله مالتا تبو أبو إيسا جرتي خيون فردوس الأعلى رحيم الرحمن داوچو دان سنجابل جل جلال ربي الرهدو دردرا يولات إنسالاتو يقيني إسا يقين أيليت إيماني إسا إيمان أيليت مليخ قلبي تيميت فلا صدق ولا صلى جيور نيسن أقوم سنيس نيسن سلاني أبو أتي مؤمنة متيتن أم مؤمنة سنجا مؤمنة أيليت خات مؤمنة قلبي تيميت سلاخ قلبي تاتي صلاة نبي سابو أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وما قل وكفى خير مما كثر وألها وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين ثم أما بعد أحبتي في الله خطبان تنية أرانتنا متدرين إسيدا خايو لافتو تجچرت دمتي هاسوني أرانتنا غني بك إساتت dhukkuba guddaa ammaan tana nu keessa jiru orma biraa waliin akka waliin dorgomne akka sarara tokkorra hin deemne kan nu godhe kaayyoon teenya laaffachuudha keessaa'uu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru dardaroota yeroon agare akka obboleessa isaanii guddaa takkatti qalbiin tiyya na cabxee jirtiin isinin jaa ahibbatii fillah qalbiin tiyya isaan yeroon agaru na cabxee jirti yeroo isaanii waan hin jirretti yeroo dabarsan innaawaa jaalala maallaqaatirraa hin geenyeen sinjaa yatim ficiu duqeetun amciu haja'usan haraam bakka fedherraa haa taatu maallaqummaan san haa argamu jiruu akkanaati hunnooti dardarri keenya jiraachuu jira aboo yeroo isaa appilikeeshina ammaan tana dhufte takka maallaqa san ni kafaltii hin kafaltu sana achi kaayi amistar kombaat jettuun ni kafaltii fi hin kafaltuu miti yeroo teenya achirratti meeqa sa'aa meeqa gubuu keenya san wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru nama qalbiin isaa jiraachuu taate ijarraa imimmaan oduun tahin qalbirraa imimmaan buusa mallaquma yoo feete bar amantaan islaamaa tujjaara ajaa'ibaa si gooti bar mallaquma kaayyoon ta'e waan rabbiin siin jedhu dhaga'i jalla jalaalu rabbi wa'amur ahlaka bisalaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. والعاقبة للتقوى. ما تيتي صلاة أججي صلاة سنرت أبسي رزقي نتي سنغافنو نتي توتو سيرزقا بودين فارفمتو تاتي تور ربي صداتو تيجيبر ملكما يو خيون تاتي والله الذي لا إله غيره صلاة دان رزقي أجائبات ربي سرزق ملكما فيت يا حبيبي في الله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ملكما مخيون نما الله صداتو جل جلاله dhiphina rakkoo cufaa karaa itti bahu isaaf godhaa bakka inni quba hin qabaannerraa isa razaqaa aboosii fi hortee ta'e bakka ati quba hin qabaannerraa rabbi si haa razaqu. Khayyoon mallaquma taate habiibii fillah اسمع والرسول جاء صلى الله عليه وآله وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه وابن ماجة في سننه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أكن بيت درجة حديثا سيفنمني أن حكم ابن مصعب تقيس جراجة علامة الألباني طيب الله ثراه تنافو إني مجهولة حديث نقول لا فاداجة سلسلة الضعيفة خيس فيدي قروا علامة أحمد شاكر طيب الله ثراه مسند خيستي حديث نقول سندني إسا صحيحة قروا آية ربي توت الرقان بها فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا جيبر خيوم ملكتاتي من لزم الاستغفار نمك أبتي جيبر ربي الرأرار بربادو نمنك أبتي شوف دبنات الرا خرا ركو خيسان اتبوه إساب قدا شوف يادات الرا يادا سجرمي صاحبو تخيتي توتو اسنيكر أجائبا أفتمي يا أبلي سخي خامد ديدمي سنفيتي إنه وين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شوف يادات الرا يادا سنخرا اتباتو سيقودا أمس خرا إني قوان قبان نرى إسافي راجيبر نمني قويا خيست لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وهو على كل شيء قدير ذكري غنماتي في تغلغلا إبا يوجت قويا قياماتا نما سيولي إبا جي يوخانو تكو إبا في تكهو إسا سني سجال مني نموج آلتيجي. والحديث في الصحيحين أبي هريرة رضي الله عنه من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة تراتك نمني سبحان الله وبحمده ما حمده الله وان إسان همال شفر قل قلاوه حال فارفماته ولين يوجد جنة خيست مختمرات السيد أبتاجي خيون مالك أمتاته great minds discuss ideas جتبر بر جارتي برزدانتي أمريكا روزفلت إلونور روزفلت إسيجي average minds discuss events جت جتشدو غابر small minds discuss people جت جلرا قباها دفنو ورسمون إساني تقوتاتي وإيه نماتي هاسونيجي أكنا جت وإيه نما إن أغرّي نما هما تكهنغوني تائتما خنا محمد dhiira dabara dhiira hamatu dhalaa dabara isiisan hamatu guddaa dabara guddaa hamatu kutumarratti maal jechu maal goote ati hawaasa keetiif aboo dhiisi hawaasa lubbuu teetiif maal goote ormi sammuun isaanii xiqqoodha yeroo mara waa'ee namaa haasawa kannaan guddoon bar namaa waalaachuudha waan ati qabdu kannaan guddoon ruuhee tee rabbiif kannu shahiidee ta'u eegasii arjummaan talammadatami beekumsaan namarratti arjoomu eegasii horiidhaan namarratti arjoomu mee ati maal namatti arjoomte nama hamachuu malee warri jiddu jireessa ta'e ammoo sammuun isaanii maali ni beekta event maateeriyaalizimii jechuu bar eventiin san ummata yeroo nyaata nyaatu billaahi aleekin agarre sa'aa 4 guutuu nyaata nyaatu maali boo hayyoon tana qofa hayyoon tana qofa nyaata hayyoon warra maraate huccurraa. Huccuu sanirraa markaa takkuma beeku. Guutiidhaa barsin jedha. Tana qofa beeyta guutiidha. Tanaaf dhufne addunyaa tanarra. Waan bareedaa hin uffatinaa, hin nyaatinaa isinin jechaa hin jiru. Maallaqi hin barbaachisuu abadan. Innaawaa arraba kiyyaan muraa'u takkaa khutba akkasiitu godheetu hin beeku an. Maallaqi akkaan nama barbaachisa. Garuu yeroo harka nama gaarii seene akka Rasuulli jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam innama dunyaa li arba'ati nafarin abdin razaqahu Allahu ilman wa maala fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wa yasilu fiihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fiihi haqqa fahaadha bi afdalil manaazil je gootaa dhiirtooleeti jee bar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakiim zeeroodha girgiddaan dhawiin siin ja'a bar irra caalaan ilma namaa hoo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addunyaan tun mogolee isiitiin ta nama afuriitii jee bar ta gabricha takkaati beekumsaa fi horii kakanneef beekumsaa fi horii san keessatti rabbii isaa ka sodaatu fira isaa ka maxxanfatu dhukkuba hamaa hoggumee qaa hasoin haqa rabbiif ka beeku zakaa kakannu kuni jee bar bi afdalil manaazil sadarkoolee gararree taatetti tahaadha. Maallaqii harka gabricha gaarii yoo seene maallaqummaan sanuu gatii qaban siin jaa yookaan gatiin qabu. Kaayyoo ammaan tana dardara onnooti obboleessoo maallaqa yoo feete ammas irrattiin sii ida waan rasuulli jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. والحديث رواه الإمام الترمذي في الجامع بسند صحيح لغيره رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة. نمني يادني إساء آخراته مال يادني خي آخرة أن يبرباد الله الله قفا آخرة ندبت أن يوفي الله الله قفا آخرة من داسا فول إساء داوتشو جل جلال ربي يادني خي أكنتانا جعل الله الله نقول جيبر غنى درما إساء في قلبي إساء خيست أمن لا يوتات درويس سيطان خلق وانجت جرامي كما سياو نوجاني بر لا هابر چنون بو إسلاما مينتي كالله نو درما قلبي خيس وجمع له شمله إساء في ولتك أبا جيبر حاجة إساء تغرغر فجأت ولك أبا وأتته الدنيا وهي راغمة jiruun duniyaan itti dhufti haala funyaan isii lafatti maxxansituu taateen itti dhufti je. Waman kaanat duniyaa hammahu nama yaadni isaa jiruu duniyaa ta'e hoo ja'ala Allahu faqra bayna aynayhi miskiinummaa ija lamaan isaa jidduu isaaf haayaa jee bar haajaa isaa ta wali qabamteef gargar irraa facaasa duniyarraayis waanuma isaaf qadaratti galmeeffame qofaatu itti dhufa. Laffaatee qaceetee baajaaj sumii baatee arran tana waan beenziilaa qofa galchitaa yoo sin jee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru addunyaan guutuu wali qabamtu sanii achi hin galchitu. Kaayyoon teenya duniyaamu afar duniyaa. Garuu amantaan islaamaa duniyaa fi aakhiraa dachii fi samii ruuhee fi qaamata gargar baasuu miti beeyte. Du'aa'iinu Allahumma aslih lii diiniya alladhii huwa ismatu amrii wa dunyaaya allatii fiihaa ma'aashii wa aakhirata allatii ilayhaa ma'aadii waj'al alhayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr waj'al almamaata raahatan lii min kulli shar. Gootaa dhiirtooleeti jee sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Hadiisa isaa imaam Muslimii odeesse tayyaba Allahu faraa أبي هريرة رضي الله عنه خيون تين أحبتي في الله والله الذي لا إله غيره تنانين دادت نم تك سنغرسون سنجابر نكان سنغرسوت نم تك غندخنا سرام بخيون أنجي منافق أنجانا مالتا تبو أو يرو تين مالتي بلسو جرا وسارئوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أريفنا جابر جما أرار ربي وان إسني سبتشيسو أريفنا جما جنة بلني سيلا سمواني في دجي تتاتي أريفنا. Isiin sanuu warra Rabbi sodaatuuf ta hurbeeffamte. Aboo, nuufi hortee teenya warra Rabbi dhugaan sodaaturraa Rabbi nu haa taasisu. Aylii teenya wajji akka walit deemtuufi bar Rabbiin nu ibse. Jannatni samawwan torbanii fi dachii torban irra bal'oo bara. Namni addunyaarra jiru kun cufaatuu jannata seenee hin geessu, uumaa biraa uumaa fi jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Gama isii arihadhaa, fastabiqul khayraat, ay ilal khayraat, gama gaaroowwanii ari'a. Eessa jirra salaatarraa dardaroowwan? Eessa jirra ilmi irraa barachuu? Masgiida kana keessatti tafsiirri ni godhamti. Warri baratu kasi gaddisiisu ganda birarraa dhufan. Maal godhu jirta? Laa shay. Aboo, naman gaddisiisu. Salaata zuhuriidhaaf deemta. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, akka jumaa 2 dura jee hin ba'uun sin jee bara an fitnaadhaaf silaa khutubaa dhufu salaata hin ba'u. Mana kiyyarraa mana namaan dhaqu na gaddisi, asiin dabara cal je'ee ta'a. Aboo, silaa maashina takka Rabbi naa fideen jee mana kiyyarraa fuuteetu masgid Xaaliyaanii, masgid Xaaliyaanii achi na geessu, achuma ta'a. Humaa takka waan faayidaa isaan hin qabu mobaayil irra taa'ee. Imaamu Shaafi'iin xayyaba Allahu faraa ijoollee takka kana taphachuu jiran, chess yookaanuu nardi sanni beektaami. Osuma akkasitti taa'anii biraa deemee dhaqee darsii qara'ee, amma sanbooda toora asrii yeroo dhufu akkasuma jiran. Eega reefun tanaatirraa asi asuma jirtanii je'een. Ee, innii la akrahu dhaalika, wallaahi an kana nin jibbaa jedhe. Bakka biratti maal jee? Gurbaa takka addunyaa isaatiif ka hin carraaqqanne, akhiraa isaatiif ka hin carraaqqanne yeroon agaru walla la ubghidu, nin jibbaani. Maal keessa jirra boo? Aboo, yoo tokkoo keessan asirraa bar nama qaanfachiisaan siin jaawar, haadhaa fi abbaa ilmaan TikTok irratti trendiin deemtu daansiin maalii yoo jetteen si garsiisa. Sheekha alladhii taqullahu daansii ammaan tana deemtu. Garuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaafa tokko akkana jee: dakhaltu aljanna fasami'tu fiihaa qiraa'atan faqultu man haadha. Jannataan seenee jee, siifi hortee tee Rabbii warra jannataa si haa godhuuti. Achi keessatti qaraatii qaraamtuun agaree, faqultu nin jee, man haadha, eenyu inni kun? Eenyu gurbaan san yoo jarteen siif hin eenyu gurbaan san? Anaa si dubbise. Eenyu gurbaan san? Anaas si dubbise. Eenyu gurbaan san? Eenyu gurbaan san? Haarifatu bnu Nu'maan alayhi min Allaahi ridwaan jannata keessa qaraatii haqare. Haadha isaatii fi akkaan gaarii ture. Haadha isaatiif hizaaba malee gaarii ture gurbaan san. Kadhaakumul birru, kadhaakumul birru, isiniin baanaa bar. Ayyoo ifiitiif tola ooluun akkana, ayyoo ifiitiif tola ooluun mindaan isii akkanaa. Mee kaayyoon maallaqa qofaa? Ahibbatii fillah, maal taate boo? Aboo, eessa jirti kaayyoon? Kaayyoon firdoos al'aala rahiimur rahmaan daawwachuudhaan siin ja'a bal jalla jalaalu Rabbi malee. Maallaqa yoo taate maallaqa ni argattaan siin ja'a fi ammas fiixeensaa bar inni kun. Dheengadda miliyaardeera warra ture arraan tana chassaa warra ta'e meeqa beeyta? Dheengadda caattaraa keessaa miikkaa warra gurguruu ture arraan tana diifoordiidhaan kadeem. Maaliif herraggii hamtuu Rabbi irratti yaaddabo? Maaliif ni beeytanii? Yaqiina hin qabnu bar, yaqiina hin qabnu. Amma laa yoo fagaatte suuraa waan Rabbi laaffisee sadii moo afur isin irratti qara'e, hadiisaas yoo fagaatte shani moo jaha isiniif himeetiin jira. Kana bar isinit dheereesseen siin jahan dhugaa. Rabbiin Quraana keessatti ammoo tapha namatti hin dheeressu bar. Irra hedduu dardaraa yoo laatte hin salaatu. Yaqiinni isaa yaqiina ayliiti, iimaanni isaa iimaana ayliiti malee ka qalbiitii miti. Falaa saddaqa walaa sallaa jee bar. Ni isin dhugoomsinees ni isin salaanne. Aboo, ati mu'uminaa miti jettan, an mu'umina sin jaa. Mu'umina ayliiti kaati, mu'umina qalbiitii miti. Silaa ka qalbii taate salaata ni dhissaa bo. Fi ammas ahibbatii fillah, ormi numa ja'a gartee Rabbii ikhlaasa nu haa kennu. Khuxubaan ati gootu khuxubaa qofa oduun ta'een motivationa nama gootii je. Motivationni tun bakka lamatti qoodamti, qarrinfoo ta'eetiin naa qabadhu. Takka outside, takka inside irraa hilan, min alkhaarij waddaakhil. Amma ani waa takka takka motivate si godhe, garuu keessaa yoo ati siif hin dhufne tiyyatuun faayidaa hin qabdu, ni beekta. Ummaan ta'e yoo ati tokkoffaa naa baate, abbaan keetis laptopiin sii bite, saayikilaan sii bite, innaawaa biyya akkanaa dheenee raahaa goona siin ja'a. Ni baata numa godhaniif. Garuu mucaan san ifirraa yoo dhufteefo. Haati tiyya abbaan kiyya jiraatanis du'anis lubbuu kiyyaaf je'ee an tokkoffaa bahuun qabaa. Lubbuu kiyyaaf je'ee salaata waajibaatis sunnaa salaatuun qabaa yoo je gurbaan kun akka ficcaan gaalatti if duuba ni deebi'a. Hogguutu saahiba tokkoon qaba, saahiba hariifa. Awoo ati bar silaa dhiibbaan hawaasa kana keessatti godhuu dandeessu. Dhiibbaa hawaasa kanaa qofa oduun tahin Itoophiyaa guutuu, wallaahi addunyaa guutuudhaan jeenan. Ani waan tana agareef inni agaruu dadhabe. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim. Ati waan san yoo hin jijjiirre hoggu 100 an as dhaabbadhee siif haa himu faayidaan qabduun siin jaa bar. Aboo sahabticha xiqqaa Rabii ibni Ka'bin al-Aslami radiyallahu an isa qissaa nu cufa beenu tana himnee jilsatul istiraaha ta'in kaayyoon teenya ni laaffatteen siin jaa bar. Kaayyoon teenya kaayyoo gararree himmatul aaliyaa ta'uu qabdi. Hadiisa isaa imaamu Muslimii odeesse, xayyaballahu tharaa, isumarraa dhufee bar. Kuntu abiitu inda rasuulillaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa'ataytuhu biwaduu'ihi wa haajatihi je. Wissaa isaa waan itti waddaatu fi haajaa isaa ja'i shuwaaka darbannoo sandali isaatiin hin dhufeefii jee rasuulaaf sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yeroo kana ergamaan Rabbii salawaatullaahi wa salaamu alayhi yaa Rabii sal gaafadhuu je'en. Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waan isa gaafatte sii kanna. Kanna irratti rakkoon qaban laa jecha jiru takkaa je'een beeku tashahuda keessatti malee ashhadu an laa garte malee Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa lakkii takkaa je'een beekuun siin ja'a. Yoo ganda kana guutuu re'ee jirtu furadhuu deemi, gaara kana duubata jirtu furadhuu deemi jeen gurbaa xiqqaa kana yeroo ulamaa'iin dubbatan duunal ishiriin amata 20 gadii jedhan. Billaahi aleek amata 20 gad awoo ani hoggu meeqaan si hime umruu tiyya mee maal gaafanna boo. Yaa Rabii sal jennaani bar riwaayaan biraa yaa ergamaa Rabbii xiqqoo naa kannaa jeen itti haa yaaduuti. Garuu ta imaam Muslim ta jenne tun achumatti jetti lal. Uriidu muraafaqataka fil janna jeen. Yaa ergamaa Allaaha si waliinin jannata keessatti saahiba ta'uu fadhaa amad 20 gadiin siin jee bar mucaan kun. Fadiilati Sheekh Doktor Muhammad Amiin Ismaa'il matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya amata 11 gaafa akkana je'een jee. Si waliinin jannata keessa muus jannata bar muus jannataan firdoosaa si waliinin saahiba ta'uu fadhaa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam awa ghayra dhalika yaa Rabbii waan biraa je'i jeen laaluu fi akkana jeen tarbiyaa isaa guddiseeniini sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qaala qultu huwa dhaaka yaa ergamaa Rabbii wannin an barbaadu jannatuma keessatti si waliin saahiba ta'uudha. Qaala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa inni ala nafsika bikathrati sujuud aw kama qaala salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Eega gaaboo fadhinnaan teessan taate lubbuu teetirra na gargaarii sujuuda heddummeessuudhaan. Salaata sunnaa yoo heddummeessite rasuula waliin sallallahu alaihi wa sallam ati saahibaa jechuu warra hadiifni. Mucaa amata 11 kaayyoon isaa kana anaa fi ati ammoo intala daayispooraa takka qabachuudha kaayyoon ta'e. Miskiinaan siin ja'a bar dahaa yaa amuroo daha. Kaayyoo teenya kaayyoo kuftuu laaftuu gararree jannataa miti firdoosa haradhu yoo kanattu. Idhaa sa'altumullah fas'alul firdoos jedhee bar firdoosa haradhuuni ni godha waan feete sii godha Rabbiin waan feete. Ummata Rabbiin hin jiru jedhu ummata wasakha LGBTQ plus warra jedhu isaan san razaqu jira bar ati subhaana rabbiyal aalaa ka jedhe akkamitti sin razaqane boo akkamitti siif hin dabarsine yoo maallaqa hin qabaanne fuudhuu hin dandeessusi ani maallaqa hin qabu gaafaan fuudhu niira lama hin qabu ture anaa qullaka niira lama hin qabu ture wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru akkaawuntii baankii hin qabu haa qullakan. Wanni itti yaadda'uu qabdu intala akkamiin fuudhuu qabaa akka Umar ibn Abdul Aziz jee rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Faaximaadhaan hawwee jee bar maaliif Faaximaa hawwite yaa Umaroo wanni naan isii hawweef حافظ القرآن جي شاعرة ولا ليستودا أمس أمنتا إسي بيتي إسينتون محجبة ناموسا واي عربوتا بيتي جي تنافين إسي هوي جي أركديني جي إسيني فينمني إلمان كل تكن إسا وانغروتر إيغنا هو لبونتي يمال فيتي جي نبيتا كنتيبا مدينة دافين تهو فدي جي أميرة كنتيبا بانن سنته جي مدينة داف إيغنا أمو لبونتي يلكي بو خليفة بيدي دمي أفر الرتي بلچا مؤمن توتاتين تو فدي أركتين جراجي أمان تنا أمو لبونتي جنتنا هوتي مش وان تل الدنيا جارتي أتفوتو إسيسا لتسكنوا إليها سموتي تنجيسي خنت والله إني أركتا حرام الرائف أبنمو حرام الرائف أبنمو أتي جتش يا ربي إفقابي جنان سيباس ملكا متي خمالك قبو واندلات إيمي كما خداك باتي متان ندوكو وخجوا أسفيزا ميكاتو جرسي أنيس خانين دبت إسن لي ورد قيفة ورد لك ربي نوهاقود نشوفاتو ربي يا دام رادة خني ربي نوهاقود دليتن يتدبر تشوفاتو ربي نوهارا رب أبو ربي ندن دهاتي خيو غرر ورق أبو خيو إساني سن ورق أركت ربي نوهاتايس جروتين يتديني في تدنياتي في تآخرات ربي نوهابريج توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويبقى القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله خيو غررك أبايتشوداف خنما قوتو ربي احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز جي رسول صلى الله عليه وآله وسلم. وان صفي درتي برلي الله غرغر صفدو هن هفتني جي إيغسي هذا في أبان ilmaan isaanii tarbiyarra guddisuudha. Tuni tamaayiiti gorsa tana cufa keessa tana qarrinfooteetiin qaban. Profeesar Tachi tokko maal jeeni beektaa? Tarbiyaan waa shan irratti deemtii je. Qanaa'aat, ihtimaamaat, mahaaraat, alaaqaat, qudwaat. Waan shanan tanarra deemti. Malee ijoollee ofii madarsaa qaalii huccuu laaptooppii kanaa miti. Waa shanan tana. Qanaa'aat jechuun maal jechuudha? Aqiidaa akka waliin jenne akka chigginyii dhaaban san irratti ijoollee ifii aqiidaa bareedduu salafuna saalih alayhim min Allaahi ridwaan qalbii isaanii keessa ijaaru. Haala gararree ta'e assaamiya arrafii'a haala gaarii akka qabaatan san irratti ijoollee teenya guddisu. Alqiyam ijoolleen teenya kaaraaktara pirinsipila waan jedhan akka qabaattu. Amma nama rabbiin rahmata godheef malee bar ولا عالم قل له شيخ ولا درسا ولا طالب العلم قل 66 أقول لك أنا أبو مسجد طالياني مالك أتكاتو أوفي أكم جتايو جتين نمني نون دغيني سنجا بيجي هانياتو سنجا بر نمني نون أغريني أبو إني قدانو أبو إني قدانو جل جلاله خبجا خنما غدو خنما تقيسو إسابر مچان خي هنكام فتو نمنا ملك مسجدامو ألا تساي أكا أكا نجو هذا في أباتو غدا مچا قناعات تلمدا اهتمامات حوي فدي مچا خيتي مال جولي غرغدونا سو جيران سين جولي عمل لماتي في أمت أفريتين سياسة جرا حبيبي في الله خلو جيتو مرني مچان خي مالي أكا مچا أمل لما أمت أفري إيه أبو أمنتا إسلامات الرا إنترستي أكا قواتو إنتلتي يا أمانين إسي غرو دندهابر مچا خي تيكا ما إيه تيكا سنين بانا حبيبي مجاهدوتا إمام أبي سليمان خالد بن وليد المغيرة المخزومي. Waa'ee isaa akka beeku. Abii Sa'iid Sa'ad ibn Maalik ibn Siinaan al-Khudrii, Abii Sa'iid al-Khudrii, isaa fi abbaanuu sahaaba radiyallahu anhuma, sahaabaa hadiisa akkaan odeessite nam torba torbaffarra jira. Hadiisa 1170 ko odeesse fi ammas xiyyatti nama nambar waahid ture ni beeytaa, mujaahida ta'u ka aalimaa. Billaahi aleyk aboo, ijoolleen teenya qaraatii akka kitaaba dubbisan hawwiin isaanii maali? Eeganaa hoo mahaaraat dandeetiin ijoollee teetii maali? Sayaa hakaa amal lamaa fi amal sadii afur naan jette. Ee wa rabbil ka'aba aboo, kitaaba ka dabarsin jee Dr. Mustafaa Abu Sa'ad, Al-Atfaal Al-Muz'ijuun, Annoying Childrens. Ani lubbuu kiyyaaf mucaa kiyya amata 2 fi baatii 6 guyyaa 4 booda wallaahi dogongora meeqarraa kitaabni san na deebise. Ana mucuma kiyya tokko baatii 6, tokko amal 2 fi baatii 6. Maali dandeetiin isaa? Gaafa tokko siif haa himu. Arra rabbii jira boo, quxumaan achi deemtus rabbii jiraati. Maal godhani beeytaa? Biyya Kuweetitti abbaan akkana taa'anii suuraa taa'u jiran, mucaan dhufeetuma sooftii guuree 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 deema. Abbaan dhiisi jedhan. Abbaan guddaan ammoo isaaf akaa godhaame, dhiisi haa guuru maali jeen. Ammas mucaan deebi'ee sooftii guureetuma deema. Dubbachuu itti, dhiisi haa guuru maali? Oduma guuruu guuruu fixe mucaan sooftii. San booda lakkaa inni sooftii tana bishaan keessa kaayeetiti, ahibbatii fillaa, jawwee godheeni dheereesee isii saniin naannawe. Mahaaraa dandeetii isaa gaafa kaan mucummaan xiqqaan kun rajulu thalj, snowman, filima gaa offii naa godhe. Awwaa'ee Hollywood abbaa feete wajjina fidiin jee bar, daaraan isa godha. Snowman godhe mucaan. Ijoolleen garii computer programmingii beeti. Mucaa kee dandeetii isaa laal. Makiinaa takka fiddaaf qabee gargar baasee laalee darbe, haadhaa fi abbaan ni aara maa. Ambaasaadara amantaa islaamaa rabbi haa godhu. Aboo gaachana amantaa islaamaa rabbi haa godhu. Maaliif sittiin haa dhumtu sooftiin? Maal dandeetii mucaa amal lama sadii afuriin si haasa'u jira habiibi. Taan ammoo alaaqaat hariiroo haadhaa fi abbaa isaa wajji wali qabu, hariiroo ilmaan adeeraa ilmaan eesumaati jira oofi, hariiroo saahiboota isaa akkamii wajji deemu hakaa rabbii jee amal lama sadi amal lama sadiin si odeessu jira habiibii fillah. Yoo abbaan jecha hin jirre jee, mucaan maal jechuu qabaaf? Wallaa isin filima hindiinuu dalaguu dhiisisan odeessanii namni guddaan hin dogoggoru. Eeganaa quduwaat eenyu fakkeenya kanuu godhate? TV ilaalti, waan amma si gaddisiisu waan garii biyya Ameerikaa hin jirtu, Itoophiyaa jirti. Saahiba kiyya Ameer Kanadarraa dhufe, ilmaan afur qaba. Ijoolleen isaa I think guddaan isaa amata 11 akkana ta'uun ooltu. Wallaahi iPadii takka qaban biyya Kanadaa dirree dhawaa keessa cufni isiituu takka takka qabdiin sin jedha. Eenyu laalu jiranaaf? Abbaan wallee yoo itti bane ijoollee, yoo abbaan dubbee dhabe ijoolleen ni wallisti, ni beekta. Kiristaan Roonaaldoo meeqatti gurguramee yoo jettee waa dila tokko siif hima. Garuu mujaahidoota takka maqaa dhoytee naa himi yoo jetteen hin jirtu. Eenyu fakkii godhate habiibii fillaa? Tanaan isiniin ja'a, yoo dubbii jabeessines rabbumarraa hin sin ja'a boo, yeroo garii walit jabeessuudha. Yoon dhugaa qunname rabbiirraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheexaanarraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhabuu Allahan hin tikfamu. Isiniif karaa jannataa diddila isinii ta'an abidda jahannam keessa na darbuurraa isa Allahan hin tikfamu. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffatu warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Aboo rabbiin ni danda'a, ilmaan keenya rabbi nu haa qajeelchu. Ilmaan keenya dasii ija keenya rabbi nu haa godhu. Aboo rabbiin ni danda'aatii ilmaan keenya haafizul qur'aan rabbi nu haa godhu. Guyyaa qiyaamaadhaa sababaa isaaniitiin warra taaja kabajamaa qabu san malaayikaan isaan uffisan illaa rabbi nu haa taasisu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، واحمي الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم ايدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.